yeroo hunda kana duuba deemtu na hordofaa jirtamoo maalinni jedhee gaafate. Kennaanis lakkii ani si hordofaa hin jiru buna dhuguun dhufe akkuma kee kana jettee deebisteef. Kanaafuu iddoo kana taa'uu iddoon kun nama qabamoo qullaa jiraa jettee gaafatte. Innis namni an jiru garuu maaliif na hordofta? Ani si hordofeetee miti yaaduman si arginaanan sitti gore akkuma kee bunan dhuga jedheetani. Buna na affeertamoo si affeeruu jettee gaafatte. Innis galatoomi jechuun deebiseef. Kennaani ammaaliif ree galatoomiin ana si affeerumoo kan na affeertuuf galatoomi jetteen. Innis hundumaa akka barbaaddetti fudhadhu anuma das jedhe jetteen. Isheenis akkas jettee nama gaddu fakkaattee ani nama safuu dubartii safuu wallaaltee miti garuu kophummaan koo maatii hin qabu obboleessa obboleettii hin qabu kophaa kooti kophummaan koo natti dhaga'amnaanan si bira taa'uu dhufe jechuun boosse. Innis yeroo siin boossu kana rifate maaliif boossaree boo'aa jirtamoo bakka dhiisi jechuun sossobe. Inni koo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii? Ani nagaa kooti. Egaa har'amoo diraamaa baay'ee jaalannuuf baay'ee kan irraa barannu diraamaa Dheebuu Jaalalaa kutaa ittaanuun isinii qabadheera. Viidiyoo kana hanga dhumaatti akka daawwattan isin affeeree jira. Jaalalaaf kabajaan laayik sabskiraayib gochuun hin dagatinaa. Warri maatiin taane laayik sabskiraayib godhaa maatiin ta'a. Warri maatii taatan immoo akkasuma yaada keessan koomentii jalatti naa barreessaa. Dubartii safuu wallaaltee miti kanaan akkanatti sitti dhiyaadde kophummaan kiyya waan natti dhaga'ameef waa'ee kee namoonni waan natti himaniif anis nama kanatti dhiyaadde yaada kiyya kophummaa kiyya ofirraafachiisuu jedhee tanani malee nama safuu wallaaltee miti jechuun itti himte. Innis bo'aa jirtamoo maal taatee boossaree jechuun rifate. Isheen boonyan tole baqqaa hin boohin dhiifama naaf godhe akkan siin jechuu keetti garuu firas maatis maal taatee dhabdee akkamitti namni maatii malee dhalataa jechuun gaafate. Isheenis inni seenan isaa baay'ee dheeraadha yeroon biraa osoo sitti himee wayyuu. Isheenis akka nama isa jeeqee fakkaatteen bakka dhiifama naaf godhe kana booda dhufeetoo siin jeequ jechuun deemudha kaatee dhaabatte. Innis garuu dhiifama baqqaa ani lammata sittiin dubbadhu eessa dayxaree taa'ikaa jedheen. Isheenis nama deemu fakkaatee jaajite lakkii ani si jeequu hin barbaadu jettee dhiifama taa'ikaa amma egaa dhiifama naaf goote ishii jettee deebitee teesse. Ani kananan akkasiin jedhee miira gaarii keessa waan hin jirreef yaada koo yaada gaarii keessa hin jiru kanaafan akkanasiin jedhe jechuun deebise. Isheenis anis ikkoo gammadduu fakkaadhee kanan si bira dhufeef yaada baay'een qaba miira baay'ee nama jeequun qaba garuu yeroo hunda namni gammadee hin jiraatu. Kennaanis akkas jedheeni ka'ee ani amma yeroon kiyya ga'ee yeroon waan na jalaa deemeef gara hojii deemuu hin qaba waan biraatti na jalaa hin fudhatin yeroon biraa wal argina jechuun ka'ee biraa deeme. Isheenis tole rakkoo hin qabu yeroon biraa wal argina galatoomi jechuun galatoomi nagaan ture jettee gaggeessite. Inni deemnaan isheenis dura nama boo'u kan fakkaattee nama gadduu kan fakkaatte sun inni deemnaan gammaddee yaadni koo kaayyoon koo naaf milkaa'ee karoorri koo jettee gammadde. Isheen garuu gadditee wayiin maatii dhabdee wayiin isa jaalattee osoo hin taane wanta isarraa barbaaddutu jira waan ta'eef haala ittiin isatti dhiyaattu barbaadde. Innis wantoota kana nama walii galanii lama ta'anii wanta isarraa barbaadantu jira waan ta'eef isheenis tolliidhaa bilbilee waan kana itti himuu qaba gammachuu kana akkaataa inni gammachuun akkaataa inni isheetti dhiyaate akkaataa inni
isheen isatti dhiyaatte kana gammaddee karoora ishee eeggachuuf wayin immoo yaada ishee guuttachuuf gammaddee bilbila bilbiluudhaan itti himte. Jaalalleen kennaatis jaalalleen isaa durii hangam amma garuu kan inni baay'ee jaalatu baay'ee isa jaalattu isheen kennaa dhiistee nama biraa jaalatte. Innis kaa yeroo kana ni bilbilaaf tiruu koo mal argina ree hin dhuftamoo dhufuu jechuun bilbileen isheenis ammuma naaf kottu dhufuu dandeessaa ammuma kanamoo ammuma kana. Jaalalleen kennaatis bakka inni jiraatu mana inni jiraatu dhayitee egaa mana isaanii keessa mana abbaa ishee keessa kireeffatee jiraata dhayitee balbala irratti rukutte oo kennaa koo kottu seenii maal barbaaddee jechuun balbala jalaa bane isheenis sana booda'oo seenii jetteen eeyyanni seenii jechuun isheen seenuu diddee balbalarra jaajjitee akka miriyaati nagaa keetii nama nagaa qabu hin fakkaadhuuree yeroo na argitu jedhee lakkii atoo baga nagaa taate nagaa ta'uun kee anaan na gammachiisa jechuun naaf gammadi jechuun naaf gammadee jechuun itti qooste inni garuu waan ishee baay'ee jaalatuuf ishee kabajuuf baay'ee tokko ishee kunuunsa isheen garuu isa hin barbaaddu isa dhiistee jaalalleen biraa baafatte waan ta'eef isa uma tokko itti fakkaatu inni garuu waan baay'ee ishee jaalatuuf haala isheen jettuun deema. Amma maal barbaaddee na yaamtee maalinni wanti barbaadde sun jechuun gaafate isheenis afaan gaarii ittiin dubbattu qarshii dheengadda na fida jettee maaliif achiin haftee jechuun gaafatte innis qarshii fideen ture garuu isin galgala mana hin jirtan sana booda immoo ati bariisan immoo jaarsan waan hin taane haasoftee walitti nu dhayite miira aarii keessa galee tanan arraafadhe kanaafi jedhu amma as fidi bakka eegasu jetteen ati narraa fuuteen beektu har'aa akkamitti na gaafattee maaliif na gaafattee isaanumattan kenna jedheen isheenis maal jechuu keeti sisin galchuu maaliif na gaafatte jechuu keeti moo maalinni jedheen akki ani akkasin jenne isaanittan kenna jedhee kanani malee jedheen isheen qo'i bakka abbaanaa dhufu anuu beekaa waanan jedhee itti himu jechuudhaan biraa deemte. Akkas jedheeni ka'ee erga isheen biraa deemte innis akkas jedhee yaade amma yoon jaarsan walitti nu naquuf miti na dhoowwati jetteef walitti nu naqurra jedheen isheen yaame yerootti kennu jedhu maal barbaadde maaliif na yaamte kottu sittan kennaa kottu fuudhi jedheen isheenis osoo na dhoowwattee jiraatte beektaa haalasaa silaa sittan agarsiisa jechuun dhaadachaa deemte. Kennuu isheenis kaa akkas jedhee waame innis isheenis ookoo kennaa koo jetteen kennaa koo jedheen isheenis as maxxaxxee isatti qoostee inni garuu waan baay'ee ishee jaalatuuf waan baay'ee ishee kunuunsuuf waan baay'ee ishee jaalatuuf jaalala ishee dafa waan qabu ishee kunuunsa. Egaa diraamaan dheebuu jaalalaa har'aaf kanuma irratti xumura. Kutaataanoo maal irra geenyaa kutaataanuu keessatti immoo maal ilaalaa kan jedhu wajjumaan ilaalla. Diraamaan kun diraamaa baay'ee namatti tolu baay'ee barumsa qabu. Diraamaa jaalala keessatti jaalalli akkamitti nama miidhu nama tokko jaalattee dhabuun maal akka namatti ta'u ammam akka nama miidhu namni ati jaalatte sun yoo ati jaalattee namni sun ammam akka si jaalatu egaa jaalalli qixxeedha waan ta'eef tokko miidhamee wayin dammoo tokko itti qoosee yoo tokko jaalatee tokko jibbee nama tokkotu miidhama. Jaalala jechuun namoota lamaan gidduutti walqixa kan ta'u jechuudha. Egaa kutaataanuu keessatti immoo maal
akka ilaallu wajjumaan ilaallaa. Maal kutaattaan uumamaan nuuf fide dhufaa. Diraamaa baay'ee nama barsiisu egaa hanga walitti nagaan naa tura.